على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Haaya. Waharramnaa jechuun nuti gartee duuba gaa haraam goone dhoorkamaadha goone jee. Aleehi jechuun Muusaa irratti dhoorkamaadha goone jee. Almaraadi'a jechuun harma hoosiftuu hundaatu irra dhoorkamaadha goone immoo jee. Ni dichisiifne jechuudhaaf deema. Waharramnaa haraam goone aleehi jechuun isarratti. Almaraadi'a jechuun hodhinsa duuba gaa harma hoosiftuu hundaatuu duuba gaa hodhuu irra dhoorkamaadha goone jee. Min qablu jechuun qabla kanannaan dhugaadha qabla raddihi ilaa ummii gara haadhaatti deebisuun duratti. Min qablu jechuun gara haadhaatti deebisuudhaan duratti irratti haraam goone jebboleessu. Murdiyaa hunda warri harma aananii hunda fidaniiti irra kaan dide jechuun mucaan. Hayyee. قالت هل أدلكم Faqaalat obboleeytiin ni jetteen isaanii duuba gaa ijibbaata hoosiftuu hundarra kaayee gartee kana ijibbaata godhu jirtu dhuftee obboleeytiin faqaalat ni jette hal adullukum jechuun sa isin qaceelchuu jette أهل بيت alaa ahli beeyti warra manaa irratti isin qaceelchuu jette yakfuluunahu ka mucaa kanaaf if qaban hoosisuu mucaa kanaatiif ka if qaban irratti isin qaceelchuu jette Isiniif jecha ka if qaban duuba gaa ka isiniif jecha ka isiniif jecha mucaa kanaa if qaban duuba gaa sanirra isin qaceelchuu jette obboleessu. Yakfuluunahu jetteen usne isiniif jecha kabajaa warra mootiitiif ka if qaban jette. Hayyee. Haa. وهم له ناصحون Wahum jechuun haala isaan jee lahu naasixuuna isaaf toltuu yaadanitti jechuu kan biratti hin tuqamne. Warra ijoolleen biratti hin tuqamne ka isaaniif toltuu yaadan san irratti isin qaceelchuu jette. Radadnaahu. Akkanaan naan hayaadha jaaniiti duuba gaa kan harma isaanii ijoolleen takkalleen hin dinne jechuudha. Faradadnaahu jechuun dhugaadha mucaa san ni deebifne nabi Muusaa ni deebifne jee. Gara haadha isaatti duuba gaa sabaa harma hoosiftuu hundaa dichisiisuudhaatiin deebifne jee. Keey taqarra akka zigjuudha akka tasjuudhaaf jecha deebifne jee. Aynuhaa ijji siidhaa mucaa kanatti akka tasjuudhaaf jecha deebifne immoo gara warra mootiidhaatiin itti as finne walaa taazan akka isiin hin yaaddoyneef jecha. Walaa tahzana jechuun alaa firaaqihii isaan wal dhabuu irratti akka isiin hin yaaddoyneedhaaf jecha deebifne jee. Walita'alama akka isiin beektuudhaaf jecha deebifne. Anna wa'da Allaahi baallamni Rabbii kan Rabbiin qalbii daddarbe sun jechuudha ammallee gaa haqqun dhugaadha jechuudha innaa raadduu ilayki. Nuti sitti deebisoodha gama kee deebisoodha jechuun sun duuba gaa dhugaadha. Dhugaadha jechuun ka beektuudhaaf jechatti deebifne jee. Walaakin aktharahum ammoo irra hedduun namaa jee laa ya'lamuuna baalamni rabbii dhugaadhaan beekan malee jemboleessu ayyee. Walammaa balagha. Walammaa balagha jechuun mucaan kun yogguma ga'emmoo jee. Ashuddahu. Jabeenya isaa yogguma ga'emmoo. Wastawaa. Namni isarratti nafaqu kaga haatii inumaa hubattee ujuraan hoosiftee huga. Kabajaa warra mootiitiif jecha ujuraan hoosifte rabbiin akka fedhu qaba. Hayya maal jettan. Wastawaa. Walammaa balaga jechuun mucaan sun yogguma ga'e ashuddahu jechuun jabeenya isaa yogguma ga'e wastawaa jechuun dhugaadha akkanaan yogguma guutame jee Aataynaahu. dardarummaa isaatti duuba gaa yogguma guutame jechuun hoggaa dardarummaan isaa guutame amata 40 yoggaa geega Aateynaahu isaaf ni kennine mucaa saniif jee. Hukman jechuun nabiyyummaadha kennineef jee. Beekumsa kitaabaan beeku duuba gaa kennineef jee. Wakadhaalika jechuun kunoo akkasumatti akkuma isaa galata galchine kanatti akkuma nabi Muusaadhaaf galata galchine sanitti immoo jee. Najzil muhsiniina warra gaarii dalaga hundaaf akkasuma galata akkanuma galata galchine. Waa isa qofaa miti. Warra gaarii dalagu hundaaf akkanuma galata galchinee duuba gaammallee nabiyyummaadhaa fi gartee beekumsaan badhaafne jechuudha jebboleessu. Hayya rabbiin waan fedhe dalagaa bal'aan. Hogguu takka gartee duba gaa gurguddaaf sodaatu. Hogguu takka ilmaaniifi sodaatta jechuudha kan boleessu. Ilmaan cuuca katakkaa badiin dalagin. Kanaaf sodaattee dhiiroo ilmaanuma kana eessaan ilmoo tana eessaan geessaa mutette. Haya wadakhala دخل almadiinata المدينة ودخل المدينة jechuun eega guddatee booda jechuudha biyya Misraa magaalaa Misraa ni seene jee. على حين Bakka غفلة taa'urraa deemee magaalaa Misraa keessa seene jechuudha. Alaa hiini gaflatin jechuun fi hiini gaflatin yeroo daguudhaa keessa seene jee. من أهلها Min ahlihaa jechuun warra magaalaa sanirraa yeroo daguudhaa keessa seene yeroo namuu dagatee duuba gaa qeeyluulaadhaaf rafu keessa seene jee. وجد فيها Akkanaan yeroo san magaalaa dhaqee bakka foojate jechuun ni arke jee. فيها Fiihaa magaalaa san keessa ni arke. رجلين Rajulayni jechuun nama lama arke jee. يقتتلان Tatilaani jechuun kan wal lolan arke nama lama kan wal lolan arke jee boleessoo. هذا من شيعته Haadhaa jechuun kun tokko jechuudha min shiicatii lammii isaarraahi jee. وهذا من Lammii isaa ta warra banuu Israa'el irraahi. Wahaadaa jechuun kun ammoo jechuudha min aduwwihi xilaata isaa ka warra Gibxii irraahi jee boleessoo kana naan dhuga. Ha Gibxii kana gartee duba gaammallee biyya isaantu qaba isaantu gartee duba gaa nama hunda uleedhaan bobbaasee galcha. Kana gartee duba gaammallee kaaniin qoraan fuudhi jee hin danda'u hoggaa jee kanarratti muje. Haayee. فاستغاثه فاستغاثه jechuun inni duuba فاستغاثه Muusaa irra dirmachuun barbaade immoo jee. الذي من شيعته الذي namtichi min shiicatii jechuun gosa Muusaadhaan raatee sun dirmachuu irra barbaade jee. على الذي من على الذي jechuun dhugaadha namticha min aduwwii xilaata isaarraa ta'e san irratti san irratti isaaf dirmachuun irra barbaade immoo jee. وكزه Mee موسى gurbaan kun na miidhee baala narra bahi jee duuba gaammallee dirmachuu irra barbaade jee. فوكزه موسى Fawakazahu jechuun gurbaa san ni duma ni akkanaan ni dumuce. Muusaa Muusaan duuba gaa ni dumuce jechuudha jebboleessoo odoon rabbiin ittiin ajajin. Odoon rabbiin gartee duuba gaa ajjeesiis hin je'ini gartee duuba gaa hinaafummaan qabdee gartee duuba gaa dumuce jechuudha. فقضى عليه فقضى عليه jechuun faamaatahu isan ijjeese dumucuma saniin ijjeesani boqsiyyee jee. قال Haala duuba gaa Muusaan ni jee. هذا من Eega عمل namtichi du'ee الشيطان booda ni jee. Haadaa jechuun namticha kana dhawee jeesuun kun jee. من عمل Min amali الشيطان sheeyxaani dalagaa sheeyxaanaa raayii sheeyxaanaatutti na kaasee jee. إنه Innahu bar sheeyxaanni sun jee. عدو Aduwwun jechuun xilaata jee. مضل Karaarraa nama maysaa ta'e mudillun mubiinun jechuun jallisaa zaahiraati jebboleessu. Ka karaarraa nama jallisu ka zaahiraati isumaatu kana na godhe jebboleessu. قال Beekee badiin dalagee beekeeti. Qaala duuba gaa nabi Muusaan ni jee. رب إني ظلمت Rabbi yaa نفسي rabbii kiyyaa inni zalamtu nafsii jechuun an lubbuu tiyya miidhee jee. فاغفر لي An lubbuu tiyya lubbuu atitti nana immallee ajjeechaa siin nan ajajin ajjeesuudhaan lubbuu tiyya miidheeti. فاغفر لي فاغفر لي naaf araarami jee. فغفر له فغفر له jechuun rabbiin isaaf ni araarame jee. إنه إنه jechuun rabbiin jee. هو الغفور هو الغفور الرحيم كان nama baraaramaadha الرحيم fannoota heddummaataadha jebbore namticha aduwwiillee ta'u gartee duuba gaammallee namticha san dhayi ajjeesi rabbiirraa jechuun kan hin dhufin lafumaa ka'ee akkasitti ajjeesuu santu dilii ta'e. Hayyee. قال Hayyee akka silaa'uu namtichi kaafiraati waan warra isaaniitu gumaa galchuu fi maarreen hin jirtu garuma rabbii toobbaa deebi'uu malee. Yaa rabbi ajaja keetiin malee harka laadhee jechuudha. Hayyee. قال Maaliif gumaan kaafiraa kan kaafiraaf hin kennamaare? Hin kennamu gaafa yoo kana adii maal jettan? قال Haala duuba gaammallee ni jee. رب بما Rabbi أنعمت nabi Muusaa ni jee. Rabbi yaa rabbii kiyya jee. بما أنعمت Bimaa an'amta علي alayya jechuun dhugaadha gartee duuba gaa waan narra qananiifteef jecha jee. فلن أكون Waan qananii teetiin narra qananiifteef jecha jabeenyaa fi duuba gaa humna kana waan naa kenniteef jecha humna taraa takkatti dhabee gartee namaan lafaan dha'u. Sanii duuba gaa kana waan naa kenniteef jecha فلن أكون falan akuuna jechuun an hin ta'ummoo jee. ظهيرا Zahiiran gargaaraan ta'u jee lilmujrimiina kaafirtootaaf gartee duuba gaa gargaaraan ta'u abadan isaan hin gargaaru jee boleessa. Hayyee. فأصبح في المدينة Humna tanaan isaan hin gargaaru jedhe. Faasmaa jechuun Nabi Muusaan ni ta'e immoo jee. في المدينة Magaalaa Misraa keessa ni ta'e jee. خائفا Kaa'iban sodaataadha ta'e jechuudha jebboleessoo duraanuu lubbuu kalee jeeseef jecha duu lubbuu kalee jeeseef jecha duuba gaa'if eegummallee sodaataadhaaf sodaataadhaa deema je. يترقب Yataraqqabu eeggataadha ta'e jechuudha nama duuba gaa isa deemurraa nama duuba gaa nama isa deemurraa eeggataadha ta'e jee. إذا الذي استنصره Yataraqqabu jechuun dhugaadha eeggataadha ta'e jechuudha kanaan naan firraa nama eega jee. إذا الذي استنصره Dootuma inni akkasi jiru فإذا الذي استنصره kunoo namtichi duuba gaammallee isarra tumsa barbaade jee. بالأمس Bilamsi kalee ka isarra tumsa barbaade duuba gaammallee sabaa isaatiin namticha ajjeesa sun jee. يستصرخه Arraas kunoo gartee isan lallabata jee. قال له Yastasriquu jechuun dhugaadha isatti lallabata yookaan isatti iyyaa. Qaala lahu Muusaan isaan ni jee. إنك إنك لغوي مبين سي جلتها ظاهراتي جبوليس خليل أنه ما ولولت الرأس ما كنوا ولولت إنك لغوي مبين جلتا ظاهراتي يجين آية. لما أن أراد فلما أراد يجون دقان موسى يقوم فن ماس جي يبطش أن يبطش له وقم قبو وقم فن جي الذي هو بالذي وقم فن بالذي نمتجه عدو لهما Tilaata isaan lamaanii san dha'uu ogguma fedhe har'a ni labooba kanaas je'ee dha'uu ogguma fedhe jee. قال يا موسى Qaala jechuun dhugaa namni gabroome bar akkan qabuuti ni dhadhama'a. Gabrummaan nama dhadhamaaftu waan jettuuf waan dhiiftuuf daan hin beektu jechuudha. Amma namtichi amma himuuf deemaa bar iccitii hin qabu jaan namni gabroomnaan iccitii bakka kaayatu hin qabu jaan daa'ima. Tanaafuu odoo iccitii qabaate aduwwiin sunuu kan horii itti fe'atee yaasuu beeka. Iccitii hin qabu jechuudha. Aslumaa'u dura bakki balleessan namni warri nama gabroomsu bakka keessa iccitii san keessaa fuudhan jechuudha. Namni yoo iccitii qabaate ban nagaa qabda. Maal jettan? قال يا موسى Qaala duuba gaammallee ni jee yaa Muusaa jechuu yaa Muusaa jee. تريد Aturiidu jechuun sa'ati ni feetaa jee. تقتلني Waan bakkatti waa dhoyfatu wayi qabaare. Aturiidu sa'ati ni feetaa an taqtulanii jechuun najjeesuudha feetaa jee. كما Wanni naan wanni naan loltuuf innaka laqawiyyun mubiin wanni naan jettuuf najjeesuudha feetaa kamaa qatalta kajjeeftetti nafsan lubbuu kajjeeftetti bilamsi kaleekka lubbuu jeeftetti maas naas jala dabarsuu feetaa jeeni jebboleessu. إن تريد In turiidu jechuun ati waan feetu yaa Muusaa jee. إلا أن إلا أن تكون ta'uu malee hin feetu jabbaaran shiftaa ta'uu malee waan feetu jee. في الأرض Biyya Misraa keessa shiftaa ta'uu malee waan feetu zaalima ta'uu malee hin feetu jee. ما تريد وما تريد ati waan feetu an akkanu idduu walitti tolchituun fiin sitti himadhe. وما تريد ati waan feetu jee. أن تكون أن تكون jechuun ta'uun feetu jee. من من المصلحين المصلحين warra nama idduu tolchurraa ta'uu warra nama walitti araarsu sanirraa ati ta'uu duuba gaa waan feetu je'een gaabboleessa kunoo har'aa sarkaan naccee'uu deemta inni immoo kaan dha'uu deema. وجاء رجل Akkanaan naan dhugaa agarteetu amma hime dubbiin facaate gaa edaa namticha qalee nama dhabne san sa edaa Muusaatu jeese jechuun dubbiin facaate gaabboleessa maal jettan. وجاء رجل Kanaan dhugaadha ammallee egaa kanaan wajaa rajulun jechuun gurbaan tokko ni dhufe jee namtichuma qibxiyyichaa ka gartee isa oofu kanaatu dubbii namticha keenya isa edaa boolisa kalee namni jeese edaa Muusaatu kun hojjeese jee dhaga'ee gabaasaa galchee jechuudha. Maal jettan? وجاء رجل من Amma أقصى kenne jechuu garteetu المدينة silaatti fayyadataami. Kenne bara amma kun kenne namni kan qabne nama kennaa laa. Ayya namni gabroome amanuu hin ta'u iccitii itti himuu hin ta'u. Maal jettan? Maal jettan? وجاء رجل Wajaa jechuun nu dhufee rajulun jechuun dhugaadha. Namni bara akkanuma amma amma haala waaqii ammaatiis yoo laalle namni keenya amma namni keenya kun waan gabrummaan akkatti irra turteef wayii wanta kaa'achuu qaba. Wayii waan takka hin qabu kaa keessa iccitii hin qabu bara hin qabu kaa'achuu hin ta'u yoo itti himte ammumaa duwwii sanitti si hima. Maal jettan? وجاء رجل Wajaa'a jechuun ni dhufe rajulun jechuun gurbaan tokko ni dhufe jee. من أقصى المدينة Maddii magaalaa Misraa irraa ni dhufe. يسعى Kafiigu haala ta'een dhufe jee. قال Haala duuba gaani jee. يا موسى Irra wayyaa isaaniitii jechuudha dhugaadha warra Gibxii kan gartee duuba gaammallee iccitiin dhoysine san. Saniitu gartee duuba gaa luqqa'ee suutatti kophu himeebi. يا موسى Yaa Muusaa jechuun dhugaadha gartee duuba gaa yaa Muusaa jee. إن الملأ Innal malaa jechuun dhugaadha karaa cabsaadhaatiin dhufee bar karaa guddaan dhufne karaa cabsaadhaatiin dafeetti dhufe. Haya yaa Muusaa jechuun yaa Muusaa jee. الملأ Innal malaa jechuun dhugaadha gartee duuba gaa tuutti fir'oonaa jee. يأتمرون بك Yaatamiruuna bika jechuun sitti wal mari'atanii kamitti qabnee duuba gaa ajjeemna jaanii innal malaa jechuun tuutti fir'oonaa yaatamiruuna bika sitti wal mari'atanii liyaqtuluuka akkas ijjeesaniidhaaf jecha sitti wal mari'atanii jee. فاخرج Fakhruj jechuun daddafii misrarraa bahi jee. إني لك Inni laka jechuun ansiif jechuudha min annaasixiina warra toltuu yaadurraa daddafii bahi jeen jechuudha. Dafii gartee duuba gaammallee makkaan dafii bahi jeen. فخرج منها Fakaraja jechuun Muusaan ni bahe minaa jechuun biyya Misraarraa ni bahe jee. خائفا Sodaataa haala ta'een bahe jee. يترقب Yataraqqabu jechuun ka eeggatu haala ta'een bahe namni isa faana dha'uurraa ka eeggatu haala ta'een bahe jechuudha. Yataraqqabu jechuun yaltafitu yamiina wa shimaala mirgaa bitaa firraa lallaalaa dhaabbahe jechumaa bargaan bolees. Kana buuti takkanu mirgaa bitaa firraa lallaalaa dhaati gartee duuba gaa eeggataa taa'ee bahe jechuun kamaa firraa eeguu taa'aadhaati gartee duuba gaa bahe. قال Qaala duuba gaa nabi Muusaan ni jee. رب نجني Rabbi najjinii jechuun yaa Rabbii qiyyatummaan nagaa na baasi jee. من القوم من الظالمين القوم الظالمين orma kaafirtootaarraa atummaan najaa na baasi jee gaawaate humna tiyyaan gartee duba gaammallee bahuu hin danda'u. Yaa Rabbi atummaan orma zaalimtootaarraa najaa na baasi jee sababaadhaan godhadhe malee gandarraa deemuu kana samumaan godhe malee gartee duba gaa bahuu waan danda'u humna tiyyaani. Yaa Rabbi orma zaalimtootaarraa najaa na baasi immoo jee. لما توجه Maa jedhe? Ittiin dhufneeti kanumatti gaa sodaan seentee miidhama. Deemuuf deemaami. Gandi karaa hundarraa wanta qaba kaabboneessu maali keella. Keellaa hundatti nan qabini. Eessa jirti? Nagana baasi jenne badiif deemaa mattumaa wayi baasa. Baay'ee maal jettan. ولما توجه Walammaa tawajjaha jechuun yogguma garagale jee. تلقاء مدين Akkanaan nabi Muusaan jechuudha Misrarraa bahee yogguma garagale tilqaa Madiyana jechuun karaa Madiyan jechuudha yogguma garagale immoo jechuudha Shaamit deemuudhaaf jecha karaa Madiyan yogguma garagale jee قال Madiyatun Shaami gaa'e qaala duuba gaammallee ni jee عسى asaa jechuun dhugaadha jee ربي asaa rabbii rabbiin kiyya ni dhugoomsa naafi dhugoomsa jee. أن يهديني Naga ceelchuu rabbiin kiyya ni dhugoomsa jee sawaa asabii karaa qaceelloodhaa naga ceelchuu rabbiin kiyya naaf rabbiin kiyya naafi dhugoomsa jechuudha jebbone karaa qaceelloo jechuun biyya nagayaa biyyaan keessa gartee duba gaa taa'eetti haara baafadhutti naqa ceelchuu rabbiin kiyya naaf dhugoomsa baay'ee. ولم Rabbi wal baruu yoom? Inni Inni gaa rabbiin odootuma taa'uutu gaa rabbuma wal bare gaa bolee. Haya durmaanuu waluma bare durmaanuu numa beeka gaa. Eega guddate. Maal jettan ولما ورد ماء مدين waan dalaguun ittiin dhufin malee kufrummaa yoo qabaa duraanuu rabbiin wal beekan. mana fir'oonaa guddate. Kanuma achi guddate gaa. Kanuma achi guddate rabbiin waluma beekan. Maal jettan asarri isaatuu booda jaartiin amanne. Gosa lakkaawwachaatti jira galche. Warra banuu Israa'el. Egaa Allahu a'lam. Maal jettan eeganuun. ولما ورد ماء Walammaa مدين warada jechuun yogguma dhufe jechuudha gaammoo Misrarraa biyya Misraarraa ba'e ganda Fir'oona bulchurraa ba'e. Walammaa warada jechuun yogguma dhufe jee. ماء مدين Gammoojjii keessa deemaa maa'a Madyana jechuun bishaan. Bishaan warri Madyan dhugu hogguma dhufe immoo eela warra Madyan yogguma dhufe jee. وجد عليه Wajada jechuun ni arke alayhi jechuun eela san irra ni arke jee. أمة من الناس Ummatan minannaasi jechuun tuuta namarraa ta'e arke jechuudha jebboleessu amma kun gaa gartee mootummaa fir'oonaa jalan jiru. Hayyee. يسقون Yasquuna jechuun beeylada isaanii obaafatanii arke jee. ووجد من Tuuta namarraa ta'e ka beeylada isaanii obaafatanii arke jee. ووجد Wajada jechuun ni arke. دونهم Min امرأتين duunihim jechuun dhugaadha orma hedduu sanii asitti imraateen dhalaa lama arke jee. تزودان Tazuudaani jechuun beeylada isaanii naanni garraa kadhoor kan arke jechuudha jebboleen. Beeylada isaanii naanni garraa dachaasan. Kana duuba gaammallee arke jee. قال ما خطبكما Haala duuba gaani jeeni maa khaxbukumaa maali haalli keeysan beeyladaa maaliif dheebuun naanni garraa dadachaaf tanaa dhuganii maatti hin dhiifne jeen gaabboleessu. قالتا Haala taa dhalaan lamaan ni jette jee. لا نسقي Lakkii bar nuti durattumaa hin obaafannu tanaaf dachaafna jetteen jee. حتى يصدر الرعاء Dura ricaa'u jechuun warreen tisitooleen hundinuu hammarraa garagalanitti naanni garraa hamma deebi'anitti bagaa nuti nu obaafannuuti tanaaf dadachaafna jetteeni jebboleessoo. Durumaanuu gartee duuba gaammallee warri horii tisu. Tisiteen hundi hoggaa horii isaanii quubsanii irraa garagalanii hambaa hafe gartee duuba gaa naanni keessaa obaafannaa jette nuti duraan. Maaliif? Waabuuna. Nuti hin dandeenyu gaa naanni gaa silaa faraqattoo'anii tiree horii obaafataniimi. Nuti laga buunee dhalaadhaati too'uu hin dandeenyu. Waa buunaa jechuun abbaan keenya immoo sheekun kabiirun jaansa dullachaati dhufee horii nu obaasuu hin danda'u. Tanaaf duuba gaa akkasi dadachaafna ja'aniin jee. فسقى لهما Akkannaan dhugaana dubri dubra nabi Shucaybiiti jechuun gartee duba gaammallee daliilli irratti hin jiru jedhan. Haya nama tokko malee gartee duba gaammallee. Haya daliilli tokkolleen ka gartee dubra nabi Shucaybiiti nabi Muusaa nabi Shucaybi bira taa'e jechuun rangonni qajeelchu hin jiru jedhan kaabboleessu. Haya suni gartee duba gaammallee haya wahumaa maali oduu warra warri banuu Israa'el oduu Israa'eliyyoo taati jedhan sun. Haya maal jettan. فسقى لهما Fasaqaa jechuun ni obaase jechuudha dhugaadha lahumaa isaan lamaaniif ni obaase maantana ka'ee dhaqee ka'ee dhaqee inni jabaa eelaas toohee gartee duuba gaammallee obaase. ثم تولى Hiikanaa garagalee jee إلى الظل gara gaaddisaatti duuba gaa garagalee jechuudha beeyladaa obaaseetiif summa tawallaa eeganaa garagalee ila dhilli jechuun gara gaaddisaa garagalee jee. فقال Faqaala duuba gaammallee ni jee. رب إني Ammallee akkana amma sababaan gartee duuba gaajarri obaafachuu hin dandeenyeef naanniga keessaa malee ormi hoggaa obaafate dhagaa guddatti cufataa jedhanidha. Dhagaa kana nama kudhan malee namni banuu danda'u hin jiru jedhan akkana jedhanii himanii. Allahu aalam sangaa warri qissaadha akkas jedha. Haayya maal jettan. رب إني لما أنزلت Rabbi yaa Rabbi kiyyaa inni ani limaa anzalta ilayyaa. Waan rabbiin duun waan ati ilma namaatiif buuftetti jee. من خير لما أنزلت وأن بوفتت إلي يجون غرخيت وأن بوفتت من خير من خير ججون نيات الراجي فقير هاجما رجبني سو غرتي دو نياتا نياتني جت المنماتي بوفتت أني هاجما رجبني سو فجاءته وجاءته وجون إني جلاها فيتي قتي دو بقام مليتي ستيلين هندو قتيتي إني چاو متافق هاي أيسا دي مري فجاءته وجون سن رفته إحداهما Takkaan dubra lamaanii duuba gaa isa dhufte immoo tadeemtu haala taateen itti dhufte jee. استحياء Alastiyaa hin qaanfannaadhaan wajjin tadeemtu haala taateen itti dhufte jechuudha jebbolee. Gurbaan dardaraatti qophuu sii dhufuu kan. Kanarraa qaanfatta qaanfatta qaanfannaadhaan wajjin itti dhufte immoo jee. قالت إن أبي قالت دوبا كان جتني إن أبي أبان كيا يدعوك يدعوك سيام جتين جي ليجزيك Liyajziyaka akkasii kennuudhaaf jecha siyaamaa. ما سقيت Ajra maa لنا saqeeyta lanaa jechuun ujuraa waan nuuf obaafte akkasii kennuudhaaf jecha siyaama jetteen jee. فلما جاءه Ka'ee duuba gaammallee falammaa jaa'ahu jechuun abbaa sanii yogguma dhufee. قص عليه وقص عليه القصص jechuun oduu gartee adeeminsa isaa yoggaarra qare waan isa oofu yoggaarra qare immoo jechuun oduu deeminsa isaa kana yoggaarra qare jee. قال لا تخف Qaala jechuun dhugaadha manguddichi sun ni jee laa takhaf jechuun hin sodaatin asiin fir'oonan bulchuu jeen bakka tana fir'oonan bulchuuti duuba gaan sodaatin jeen jee. نجوت نجوت jechuun nagaa baateetiin sodaatin jeen jee min alqoomi alzaalimiin orma kaafirtoota sanirraa nagaa baateetiin sodaatin jeen jebboleessu kun bulchinsa nama biraati malee kasaaniitii miti. قالت إحداهما قالت إحداهما takkaan dubra lamaanii ni jette maas abbaasiidhaatiin jee يا أبتي yaa abati jechuun yaa abbaa keenya jette. استأجره Dubri kan fiifuu ta'abameemi gartee duba gaammallee bishaanuu obaafachuu hin danda'ani. Biyya booda aananiiti gartee duba achi galani. Yaa abati yaa abbaa keenya. Istaajiruhu jechuun isa kana duuba gaammallee kanaan naannuu kireessi kireeffamaa nuuf godhi jetteen jee. إن خير Kuulii duuba gaa nuuf godhi yookaan ida'ama nama bira taa'u yaa abbaa keenya nuuf godhi jetteen jee. إن خير من Inna khayra man istaajarta jechuun irra caalaa nama nuu duuba gaa kireessitu. القوي Alqawiyyul amiin jabaa amanamaa kanaatiin abbaa keenya kanuma nuu kireessi jetteen. Alqawiyyuun gartee duuba gaammallee mataa fiitiin horii gartee eela namni hedduun keessaa ta'u mataa fiitiin horii horii isaanii obaas. Alamiinuun gartee duuba gaammallee kaniin kophaatti dhaqe namni lanne jechuudha. Amanamaa lachuutu kun maal jettan. قال إني أريد قال دوبا قام اللي نجين إني أريد جار سجا إني أريد أنني انفنجي أن أنكحك أن أنكحك يجون سيه رمسي سودان فنجي إحدى ابنتي كاغتي دوبا قاد برخي الخنا لماني سيه رمسي سودان فنا تكان سي خنو فنا على أن تأجرني أتغتي دوبا قانا برتا أورتجي ثمانية حجج ama saddeen na bira taa'u irrattiin duuba gaasiif kenna je'eeni jebboleessoo ama saddeet anumaa horii eeguu irratti hogguu ama saddeet horii naa eeydee duuba gaammallee gartee duuba gaana bira teesseen intala xiyya tana ni kaasii godha ammoo amma qaadhimummaa naasii teessuu jeen ni qaadhimee mamma maal jettan. فإن أتممت عشرا Akkana jeen gartee duuba gaa akkasiimi haaya ka sannaa taa'u irrattiin duuba gaasiif kenna jeen jechuudha namni amatatti gartee gammoojjii hoggaa taa'u horii fudhata amatatti loon saddeet jechuu gaabbolee solaa gabbara naa fiduu irratti jechuudha haayee haaya. فإن أتممت فإن أتممت عشرا jechuun yoo guutte na bira duuba gaa teessuma na bira taa'uu kana فإن أتممت jechuun teessuma keessa yoo guutte asharan jechuun amata duuba gaa kudhan yoo naa guutte jee. فمن عندك Samaaniya hijajin jechuun hajjii hajjii saddeet jechuun bar hajjiin takkarraa hanga hajjii takkaatti maal amata takkarraa hanga hajjii takkaattis amata samaaniya hijajin jechuun samaaniya sanatin akkuma waan jee haya فإن أتممت jechuun yoo guutte asharan kudhan yoo naa guutte amata kudhan gartee duuba gaana bira teessuma keessatti ama kudhan yoo naa guutte jee. فمن عندك فمن عندك jechuun si biraa huntoloon isa keetirraa hijee kudhan itti naa idaa intala tiyya sii kennuu kanaaf jecha yoo kudhan itti naa idaate فمن عندك lama itti naa idaate فمن عندك hajeen وما أريد intala kudhanii boodaan sii kenna jechuuf deemu hayyee وما أريد وما أريد jechuun ani waan fedhu jee أن أشق عليك أنا أشق عليك kudhan naa guuttu malee intala siin kennu jee sirra jabeessu waan fedhu immoo jee تجدني ستجدني jechuun wiliidha nagarta إن jee شاء الله Rabbiin olaane fedhe wiliidha nagarta jee min asaalihiin warra gaggaarii adii guutu ta'uu wiliidha nagarta jee obboleessoo kan hin gartee intala si dhoorkadhee sin ariinela intala si dhoorkadhee gartee hibee kaaree inni warra biyyaatii miti tanaafi gartee duba akkana jedhan. قال ذلك Qaala nabi Muusaan ni jee dhaalika jechuun dhugaadha. Amanni duuba gaa saddeettan sun jee. بيني وبينك Qaala ni jee dhaalika amanni kunni suni beynii wa beynaka naafii sidduunatti haa ta'uu hijee. أيما الأجلين Akkanaan dhugaadha dhaalika jechuun saddee akkanaan naan dhugaadha garte dhaalika jechuun dhugaadha garte duuba gaa intala saddee fuudhuun sun jechuudha saddee guute intala fuudhuun suni beynii wa beynaka ammallee gartee naafii siddutti haa ta'uu hijee. أيما الأجلين أيما الأجلين أمو أولاغاني إلا فخايا أيما الأجلين يجون قاطروا لمان الرا قاطروا لمان الرا قضيت قضيت يجون كنين قوتجي فلا عدوان فلا علي عدوان علي يجون كان قوت ملي كان قوت ملي سين كنو جانين الرتي سابا بهون انجرو جبونيزو ونين انجون تقو لمان الرا قاطروا لمان الرا خرنا قوتو سد قوتو فلا عدوان علي يجون قرتين دوبا خلم فاسون طلعوني سخية ملي سخون انقوتو ملي قرتين دوبا انتلا سين كنون انجرتو قبا قباتنو وجين هاي والله والله ججون ربي تجي على ما نقول على ما نقول ججون وان جن خنرت جي وكيل ججون رقاد جبونيز ربي توان نتجن خنرت رقاد رقام بران وجين انجرو جبونيز هيا akkasitti duuba gaammallee gaa booda gartee falammaa qadaa muusaa lajala wasaara bi'aliin akkasitti dhufaa ta'an ayya intalaas fuudhee ama kudhan gartee duba gaachumaa horii tiisee oloo Amma gabbara fudhatee jaarsi. Ree tiisisiisee barra bi maal jedhe Gabbara gabbara kun. kun kana gabbara ka ama kudhan atiin ganda tokko teessee intala takkaaf Maariinoo. wayuma dubbii laaftu Maariinoo. maarii waan itti godheef hin beeknu kan maal jettan akkasitti gartee duuba hangana taa'ee gartee duuba gaa fuudhe tanaafuu gabbara intalaa fudhachuun ni jira jaan ormi gaa gabbara fudhachuun waan waan qabu hin qabu jaani yoo tuni shari'aa silaa'uu nama nuun duraati shari'aan warra nuun duraa yoo shari'aa teenya keessatti wanni isii haramsu dhufe kanaas gartee duuba gaa haraamuma jennaan jechuudha. Aya kaanaan dhugaadha gartee duuba gaa nafsi yoo diini gartee duuba gaa ammallee wantaa sun ka daciifa ta'u daciifummaa daciifummaa hadiisa gartee duuba gaa ammallee wanni gurbaan guddifamee yookaan maali intala isaarratti obboleettii isaarra wanni guddifamee isaaf jechuun sun ka sayyaa ta'u yoo taate hogguu san bakka jira waa fudhachuu ni qaba. Sanuu gartee duuba gaa sharxii kana naaf idduun jee akka beeciidhaa godhuu hin qabu malee akka gurguraa. Shari'aa teenya keessa akkanaa jira. Bifa gurguraatiin intalti diyya diimtuudha horii hangana fuuti jettee yookaan agartee duba gaa intalti diyya bareedduu horii hangana kun haraami. Kun bilisa gurgurachuu taate. Aya maal jetta yommuu kabajaadhaaf waa ka'ee gartee duba gaa ammallee eegani kaa fudha eegani kaa qeebalate waa kenneef waa takka hin qabu. San ilmoodha uumaan kun qabdu. Kaa guyyaa saniitiin malee. Maal jedhe? Guyyaa ni kaa godhan san. San guyyaa san sharraxatee hangana fiddan malee jechuun hin ta'u gaa gurgura fakkaatti. Kun haraami. Shari'aa teenya keessatti. Akkammaan tana wanti jaarsi sharraxate kana akkaataa kana sharraxachuun haraami.